Hello, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam hordoftoota keenya chaanaaliin kun haaraadha. YouTube amma baname waan tokko tokko akka walirraa barannuuf yaadameeti. Kanaaf akka hordoftan akka waa walirraa barru isin afeeruu barbaada. Kanaafuu wal hordofnu na hordofaa. Kunis har'aaf mata dureen qabadhee dhiyaadheen haala peenya lafaa qotee bulaadhaa biyya keenyaa fi idil addunyaa akkaataa heeraa idil addunyaatti akkaataa akkamiin akka kaffalamuu fi akkamitti akka shallagamu irratti heerri addunyaa yookaan ka biyya keenyaa maal jedha kan jedhu waliin laalla. Kanaaf heerri addunyaadhaa akka qotee bulaan keenya miidhamuu hin dandeenyetti itti yaadamee kan qophaa'edha. Ka biyya keenya illee isuma sanirraa akkaataa haala qabatamaa biyya keenyaatiin diraayif godhamee kan irraa hojjetamu ta'a. Kanaafuu mee haala akkaataa akkamiin lafti tokko mootummaan yookaan namni investarri tokko akkaataa akkamiin akka dhaaluu qabu lafa sana akkamitti akka walitti dabarsuu qaban waliin kan ilaallu. Kunis haala qabatamaa biyya keenyaatii fi addunyaatiin kan ilaallu ta'a jechuudha. Akkaataa seera idil addunyaa fi biyya teenyaa yoo ilaalle dhaabbileen akka World Bankiitii fi FAOdha seeraa fi qajeelfama bu'uura qotee bulaan bu'uura godhachuudhaan qotee bulaan akka hin miidhamne wantoota of eeggannoodhaan yookaan qajeelfamoota hojjetamanii lafa jiran jira. Isa saniin yoo ilaalle kunis gatii lafaa wantoota afuriif keessaa qaba jechuudha. Steepii afuriif keessaa qaba. Steepiin tokkoffaan yookaan qabxiin duraa gatii lafaa fi qabeenyaa jira. Gatii lafaa fi qabeenyaa lafti sana gatii hammamii qabdi qabeenyi isiirra jiru kan jedhu jechuudha. Isa kana karaa lamaan yookaan maal jennaani replacement cost lafa wal qeebalchiisuu jechuudha yookaan bakka buusuu lafa bakka buusuu jennaani. Isin tun immoo gatii gabaa tokko lammaffaan immoo gatii misoomaati. Gatii gabaa kan jennuun kun lafa wal fakkaataa kennuufii qabaa jechuudha. Qaamni lafa san misoomaaf barbaadu suni namicha kana qotee bulaa kanaaf maal godhuu qabaa lafa fakkaataa lafa sanii kennuufii qabaa jechuudha. Kan lammaffaa gatii misoomaa kan jedhu immoo baasii lafa sanitti ba'e namichi sun lafa san irratti yeroo itti hojjetaa ture yeroo itti maatii isaa irraa bulchaa ture baasii itti baasee lafa san misoomsee jira baasii itti baasee jira. Fakkeenyaaf jallisii yookaan immoo eela keessaa qabaachuu danda'a akaakiltii keessaa qabaachuu danda'a. Wantoota akkanaa kana maal godhuu qabaa ilaalcha keessa galchuu qabaa jechuudha. Wanta lamaan kanaanii lafti kan namu ta'a jechuudha. Qabxii tokkoffaa jalatti waa lamaan kana gatii gabaatii fi gatii misoomaa jechuudha. Waan inni lafa san misoomsuudhaaf itti baasee kafalamuufii qabaa jechuudha. Shallagamuufii qabaa jechuu barbaadeeti gatii inni lammaffaa. Qabxii lammaffaatti dabarra. Shallaggii callaa waggaa yookaan oomisha waggaatti inni argatu jechuudha. Loss of income ka jennuuni. Inni kun qotee bulaan lafa isaa kana guututti dhabuuf deema. Lafti kun irraa fuudhamuu deema. Kanaaf madda galii biraa akka hin qabneetti itti yaadamee akkasitti hubannoo keessa galfamee yaada waraabamuu shallagamuufii qabaa jechuudha. Akka nama qabeenya isaa dhabeetti itti yaadamee rakkoo tokkoon maletti shallagamuufii qabaa jechuu barbaadeeti. Yeroo kana wantoota godhamuu qaban afur ka beekamuu qabu. Inni tokko akaakuu oomishaa gosa oomishaa akkamiiti namichi lafa kanarratti oomisha. Lammaffaan immoo baay'ina callaa waggaatti giddugaleessaan hangam argata namichi kun lafa kanarraa. Lammaffaan isa kana tokkoffaa gosa akkamii oomisha. Lammaffaan hangam takka oomisha. Sadaffaan gatiin gabaa callaa qarshiidhaan shallagamuu qabaa jechuudha. Hammam argataa eega beenne callaan isaa suni waggaa sharafamu waggaa magaalaa irratti gabaa irratti hammam takka qarshii meeqa baasa waggaatti giddugaleessaan beekuu qabaa. Sadaffaan gatii gabaa callaa yookaan immoo qarshiin shallagee jennee afraffaan immoo
waggaa beenyaa yookaanuu beenyaan kuni akka heera addunyaatti waggaa 10 hanga 15tti jaa isa kana biyyoonni adda addaatti yookaan garaagarummaa qabaachuu danda'a. Waggaa 10 hanga waggaa 15tti tilmaamamee kafalamuu fi danda'a qabaa jechuudha namicha kana. Kan inni waggaatti argatu san waggaa 10 shallagamee fi yookaan hanga waggaa 15tti shallagamee fi kannamuu qabaa jechuudha. Kabiraa mukaa fi biqiltuuwwan dhaabbataa jechuudha. Permanent crops kan jedhaman achirra wantoota jiran jechuudha. Akaakiltii kan jennuun jechuudha. Akaakiltii yoo achirra jiraate inni kuni baasii guddisuuf ba'e waa sadiif jalaa qaba. Akaakiltii yoo lafa sanirra kan jiraatu ta'e permanent crops midhaan achirra jiru sun yoo permanent ka ta'u ta'e waa meeqa waa sadiitu tilmaama keessa galfamuu qaba. Inni tokko baasii guddisuuf ba'e akaakiltii amma mumkin jimaa bunaa baargamoo waan adda addaa ta'uu danda'a. Isa kana namichi dhaabee guddisuuf hamma inni oomishaaf ga'utti baasiin inni itti baase hatta shanyii bituu irraa ka'ee huuliin wanni inni midhaan saniif baase muka sana biqiltuu akaakiltii kana bakka oomishaatiin ga'uudhaaf baasiin inni itti baase suni sirriitti tilmaamamuu qabaa jechuudha. Shallagamuu qabaa. Lammaffaa waggaa bu'aa kennuu danda'u. Waggaa meeqa bu'aa kana jechuun amma kan waggaa 3 waggaa 15 waggaa 20 yoo misalan bunni tokko waggaa meeqa oomisha kennuu danda'a. Umriin bunaa, umriin jimaa, umriin baargamoo sanii waggaa meeqaa fi kennuu danda'ama kan jedhu beekuu qabnaa jechuudha. Misalan amma midhaan callaa yoo ta'e wagguma tokkotti jira, kan ji'a 3 jira, ji'a 4 jira miti. Inni kun permanentii hin jedhamu, midhaan dhaabbataa hin jedhamu jechuudha. Kun midhaanuma waggatti yeroo gabaabatti ga'u jechuudha. Annual jennaan, annual crops jennaani. Kaan immoo permanent crops kan jennuun kun kan waggaa dheeraa fudhatu jechuudha. Midhaan dhaabbataa kan akkanaa kuni waggaa meeqaaf oomisha akka kennuu danda'u beekuu qabna. Tokkoffaa gatii baasiin isa guddisuudhaaf midhaan san kunuunsuudhaaf itti baase beekuu qaba. Lammaffaa waggaa meeqaaf callaa oomisha kennuu danda'a midhaan wantiin kun akaakiltiin sun. Inni sadaffaan immoo gatii bu'aa sanaa waggaa waggaadhaan waggatti meeqa argata namichi midhaan kanarraa. Yoo jimaatee yookaan baargamoo ta'e waggatti birrii meeqa irraa argata. Kuntaala meeqa argata. Buna yoo ta'e kuntaala meeqa argata. Kuntaalli sun qarshii meeqa waggatti namichi kun lafa kanarraa galii hammam takka argachuu danda'a beekuu qabaa jechuudha. Isa hamma kana beekuun waa sadeen kana jechuudha. Mukaa fi lafa midhaan biqiltuu dhaabbataa ofirraa qabu yookaan akaakiltii ofirraa qabu kana waan sadeen kanaa jiddu galeessa godhameeti shallagamaa jechuudha. Inni afuraffaan ijaarsaa fi fooyya'insa lafaa irratti ta'ee kana jechuun lafa san misoomsuudhaaf wanni inni ijaare jallisii adda addaa itti galchuun, haroo adda addaa itti qotuun, eela adda addaa itti qotuun, baasiiwwan akkanaa kana namichi lafa san ijaarsaa fi fooyya'insa gochuudhaaf yoo itti deemu ta'e irratti hojjetu ta'e hojjetee jiraatu ta'e inni kunis tilmaama keessa galaafi jechuudha. Kan akka boolla bishaanii, kan akka ijaarsa manaa, dallaa itti ijaaree yoo jiraatu ta'e lafa san jechuudha. Baasiin inni baase kun sirriitti tilmaama keessa galuufi qabaa jechuudha. Waa afran kanaanii shallaguu dandeenyaanii jechuudha. Qabxiileen afran kun tokko tokko isaatti qabxii if danda'eef jalaa 2-3 of jalaa kan qabanidha. Qabxiin biraa qajeelfamoota bu'uuraa seera idil addunyaatiin kaja'u World Bankii fi FAO dhaabbilee jedhamanii jira. Dhaabbileen kun warroota tilmaama qabeenya addunyaa kanaa warra harka isaanii keessa jiru qajeelfamoota adda addaatis kan baasanii isaan ittiin addunyaa kana hoogganan ta'a jiru. Isaan kun qabxiilee armaan gadii kanarratti xiyyeeffatu. Tokkoffaa hirmaannaa yoggaa qabeenya shallagan hirmaannaa jechuudha. Qotee bulaan yeroo qabeenya kun shallagamu qotee bulaan abbaan qabeenyaa suni keessatti hirmaachuu qaba jechuu waan tana keessatti shallaga san qabeenyaa san keessatti qaama waan san shallagu wajjin ta'uu qaba. Hirmaannaan abbaa qabeenyaa wajjin ta'uu qaba. Qotee bulaa jechuudha. Abbaa qabeenyaa jechuun namni abbaan lafa sanii jechuudha. Haala jireenyaa jiruun qotee bulaa fooyya'uu qaba. Sababa lafti sun hoggaa irraa fuudhamtee
yoo duraan qotee bulaa sadarkaa harka qalleeyyii ta'e gara sadarkaa adda duree yookaan immoo gara jiddu galeessaatti jechuun sadarkaan qotee bulaa sanii sababaa lafti kun misoomaan irraa fudhate kan miidhamee kan gadi bu'u osoo hin ta'in jijjiiruu qabaa jechuudha. Qotee bulaa sadarkaa fooyyeensa jireenya qotee bulaadhaa jijjiiruu danda'u qabaa jechuudha piroojeektiin kun. Inni afraffaa gorsa seeraa qabaachuu qabu. Qotee bulaan kun yoo tilmaamni shallaga isaa kun isaaf hin taane ta'e yoo ka fudhatama isaaf hin liqinfamne sirrii hin taane jee ka yaadu ta'e qaamni koomii godhu fuudhu jiraachuu qabaa. Koomii isaa kaafachuu qabaa. San booda iyyachuullee oliyyanni sadarkaa adda addaatti haalli mijaa'ee koomatee falmatee oliyyannoodhaanis waan kana falmachuu danda'a jechuudha. Kun mijaa'uu fi qabaa. Kabiraa inni afraffaan inni dhumaa deebisanii dhaabuu. Birriin qoftiin deebisanii dhaabuun birrii qofaan miti jechuudha. Kun irratti hundaa'u birrii qofa kannanii qotee bulaa jalaa hafuun hin danda'amu jechuudha. Kanaafuu birriin san maal irratti qooltee maal akka godhamee jala deemamee laalamuu qabaa, hordofamuu qabu. Wantoota afran kanaatiitu dhaabbileen idil addunyaa World Baankii fi FAO'n wantoota kanarratti afran kana jechuudha. Hirmaannaa qotee bulaa haala jireenya qotee bulaa fooyyessuu kan qabu, gorsa seeraa kan qabu, deebisanii dhaabuu of keessatti hammatu. Wantoota afran kana guutuu qabaa jechuudha akka qajeelfama idil addunyaatti. Wantoota hubatamuu qaban wanti yeroo qabeenya kana shallagnu kana wanni beekamuu qabu yoo jiraate tokkoffaa baasii guraaraa disturbance allowance ka jedhamu jechuudha. Inni kuni yeroo rakkoon mudate kaffaltii dabalataa parsantii 5 hanga parsantii 10 ni dabalataa jechuudha. Kaffaltii fudhatee saniin ala yoo qotee bulaan kun kasaaru yookaan rakkoon isa mudatu ta'e qabeenya isaa amma dura shallagamee fudhate san parsantii 5 kaasee hanga parsantii 10tti deeggaruu danda'u qabaa jechuudha. Mootummaan qaama san qaama lafa isaa irraa fuudhe kana parsantii 5 hanga 10 qabeenya duraan fudhate san yoo rakkoon namicha kana kan mudatu ta'e akka deeggaruu qabaa jechuudha. Kaffaltii dabalataa hamma sana fudhachuuf mirga qabaa jechuudha. Inni lammaffaan lafa hirrachuu lafa misoomaa san masa fakkeenyaaf amma yoonii fi lafa san nusa cinaa takka irraa fuudhanii cinaan takka kaaftuuf ta'e cinaan isaaf hafte tuni yoonii fi isan fayyadne ta'e yookaan misooma isaatiif qotee bulaan kun itti hojjetee itti galii irraa argachuu kan hin danda'u jee yaadu ta'e lafa sana dhaabbileen yookaan mootummaan lafa gartee beenyaa kafaluuf guutuu isaa nusaan irraa fayyadame jee dhiisuu hin danda'u jechuudha. Lafti hafe sun namicha kana hin fayyaddu yoo ta'e inni maaltu godhu qabaa guutuu isaatiitu fudhatu qabaa jechuudha. Guutuu lafa sanii tilmaamamee shallagamee fi kaffaltiin beenyaan lafa isaa guutuu inni ichi qabu san guutuutu kaffalamuu fi qabaa jechuudha. Lafti hafes yoo isan fayyadu haa ta'u ta'e jechuudha. Inni sadaffaan qabxiilee lamaan kana beekuu qabaa jechuudha. Wantooti hubatamuu qaban. Tokkoffaa baasii guraaraa kan jennuun kun disturbance allowance kan jennuun yoo rakkoon mudatte namicha kana parsantii 5 hanga parsantii 10tti akka fudhachuu qabu. Lammaffaan lafa hirachuu kan jedhu lafa hirachuun kun yoo lafti isaa guututti misooma sanirra ooluu baatee mootummaan cinaa tokko qofa kan barbaadu ta'e lafti isaaf hafe kun deebisee isaaf gartee isa fayyaduu hin dandeenye ta'e parsantii guutuusaa lafa inni ichi qabu san kaaf mootummaan hin fudhatinii fi kan hin fudhamne illee shallagamuu fi qabaa jechuudha. Kanaaf gara qabxii itti aanutti yooniif deemne qabxiin dabalataa labsii mootummaan jala jiran hubatamuu kan qabu jechuudha. Mootummaa labsiileen jiran kan amma hubachuu kan qabnu kan biroo tokko beenyaa callaa waggaa 15 displacement assistance kan jennuun jechuudha. Qotee bulaa waggaa 15 shallagee fudhachuu danda'a jechuudha. Waggaa 10 hanga 15 fudhachuu danda'a kan mareefu jenne sana isa kana immoo tilmaama baroota irra dabran jechuudha. Baroota irra dabran waggaa 5 argate galii bara irra dabre waggaa 5 argateen bara dheengaddaa meeqa gurgurate bara sanduraa meeqa gurgurate bara sanduraa meeqa gurgurame jee tilmaama waggaa 5 kana fudhatee kan giddu galeessa godhatee isa kanarra dhaabbatee
shalaguu fi qabaa jechuudha mootummaan namichaaf waggaa 15 waggaa kafalu galii waggoota shanan dabre kana keessatti inni argate waggaan tilmaamamee tilmaama saniin ka waggaa 15 tilmaamamee shalagamee kafalamuu fi qabaa jechuudha. Lammaffaa gargaarsa deebisanii dhaabuu rehabilitation support ka jennuun isa kana gochuudha. Kun immoo deebisanii dhaabuu kan jennuun tokkoffaa leenjii kennuudha. Yoo qotee bulaan kun amma inni kun lafa qotee irraa oomishuu qofa beekaa gara dhimma birootti yookaan daldala biraatti yookaan hojiilee biraatti tarkaanfachuufis leenjii isa barbaachisaa jechuudha. Gara deemu san inni hubannoo sanii waan hin qabneef leenjii kennuufiin dirqama ta'a jechuudha. Lammaffaa carraa hojii uumuu fi qabaa jechuudha. Yookaan immoo lafuma isaa sanirratti misooma dalagamu san keessatti hirmaachisanii achi keessatti akkaataa inni gartee carraa hojii itti uumuu danda'u yookaan immoo sheeriillee achi keessatti argachuu kan danda'u ta'a. Qabeenya achirratti misooma achirratti ta'uu deemu san keessatti sheeriillee kan qoodamuu fi danda'a. Kabiraa carraa hojii achi keessatti uumuullee ni danda'ama jechuudha. Deebisanii dhaabuun kana lamaan kanarratti kan hundaa'u leenjii kennuu fi carraa hojii uumuu sheerii kennuu. Inni sadaffaan beenyaa ijaarsaa fi mukkeenii yoo ka jennuun ta'a. Inni kun ijaarsa jechuun wantoota achirratti ijaaramee jiru yoo qotee bulaan achirraa qabaatu ta'e akaakiltiin akkuma reefu jennee yoo achirra jiraatu ta'e wantoota kana jiddu galeessa godhachuu qabaa. Akaakiltiin kan bu'aa buusu jalqabee gatii oomishaa fi baasii itti bahee ni dabalataa jechuudha. Waggaa akaakiltii sana waggaa shalaynu baasii namichi isa guddisuuf isa misoomsuuf isa san dhaabuuf bituuf sanyii isaa bituu irraa ka'ee hanga gartee inni oomishaaf gahutti itti baasee ni shallagamaa fi jechuudha. Kabiraa ijaarsa oguu jennu mana dallaa gatii yeroo sanii osoo hin taane wanta masalan mana achirra ijaaree haroo achirratti qotee eela achirratti qotee waan fedhe achirratti yoo inni dalagee kan jiraatu ta'e gatii ammaan tanaatiin osoo hin taane current market kostiidhaan shallagamuu fi qabaa jechuudha. Gatii ammaan tanaatiin masalan fakkeenyaaf yoo dursan rakisha ta'uu danda'a gaafa inni ijaaru san amma har'a garuu waan san deebi'eetiin godhe yoo jee gatii waan gartee gatii saniin godhuu hin dandeenyeef namichi bakka birootti kanaaf gatii ammaan tanaa gabaan irra jirtuun shallagamuu fi qabaa jechuudha. Qabeenyi inni achirra baasee akkaataa kanaan kafalamuuf ta'a jechuudha. Kanaaf haala kanaan qabeenyi qotee bulaadhaa yookaan lafti tokko beenyaan lafa tokko akkasitti bahuu danda'a. Kana booda dirqamni qotee bulaan paartiitti aanu keessatti dirqama qotee bulaanoo abbaan lafaa yookaan abbaan qabeenyaa sun abbaan qabiyyeedhaa sun maali wanni inni godhuu qabu? Dirqamni isaa yookaan mirgi isaa maali? Mootummaan dirqamni isaa maal godhuu qabu? Kaja'u paartiitti aantu keessatti waliin ilaallaa. Waan hordoftaniif galatoomaadha. Kanaaf har'aaf asumarra dhaabnaa galatoomaa isin jechuu barbaada. Thank you.